Daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu sa'aatii kana waliin Taaddasaa Tarrafatii hanga xumuraatti wajjin tura. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed miseensota raayyaa ittisa hospitaalaa jiran daawwataniiru. Ergaa fuula Tiwiitaraa isaanii irratti maxxansaniin miseensota raayyaa ittisa biyyaa wal waraansa irra jiran daawwachuu isaanii ibsanii jiru. Barreeffama isaaniitiinis miseensonni raayyaa ittisa biyyaa gootota biyyaa isaaniitiif of kennan ta'uu ibsanii jiru. Kanaafis tajaajila biyya isaaniif gumaachaniin yaala argachuu akka qabanii fi kabajamuu akka qaban dubbatanii jiru Ministeerri Muummee Abiy Ahmed. Dargaggoonni dandeettii kalaqaa cimsachuu akka qaban pirezidaantiin ittaantuu fi qindeessituun kilaastara magaalaa Addee Caaltuu isaanii hubachiisaniiru. Leenjiin leenjistoota kalaqaa fi xinsammuu daldalaa Adaamaatti kennamaa ture xumuramee jira. Abaayyoo Kafanii dabalatasaa qindeesseera. Leenjiin leenjistummaa miira kalaqaa fi kabaja hojii dabaluuf akkasumas xinsammuu daldalaa uumuuf yaadamee Adaamaatti torban tokkoof kennamaa ture xumurameera. Sagantaa xumura leenjii leenjiftoota qindoomina Biiroo Barnoota Leenjii Teeknikaa fi Ogummaa Oromiyaa fi Giddugala Misooma Interprenershipiitiin kennamaa ture kanarratti pirezidaantii ittaantuu fi qindeessituun kilaastara misooma magaalaa Oromiyaa Addee Caaltuu isaanii fi itti gaafatamaan sabquunnamtii paartii badhaadhinaa Oromiyaa Obbo Taayee Danda'a argamaniiru. Xumura leenjii leenjiftoota kanarratti interprenershipiin wal qabsanii barreeffama kan dhiyeessan hoogganaa itti aanaan Baalataa'oo Adam Kamaal. Kaayyoon leenjichaa dargaggoota Oromoo biratti xinsammuun daldalaa fi kabajni hojii akka dabalu taasisuudhaaf jedhan. Xiiqiin dargaggoota kana keessaa xiiqii kanaan kaanii jijjiirama akka ammayaan kanatti qaamolee adda addaa biratti kennee jira. Akka karooraatti xiqqaatu aktiiv warri leenjuu qabu. Nama kuma 200 ol yeroo gabaabaa keessatti aanota galanii aanota mara keessatti leenjisuu qaban. Qotee bulaan magaalatti galu yoo aadaa interprenershipiin qabaanne qambaraaf muka qabatee magaala jiraachuun isaa bu'aan qabu. Waan magaalli sun gaafattu ta'u daldaluu barachuu. Qotee bulaan investimentii ce'e daldaluu barachuu qaba jecha. Qotee bulaan baadiyyaa jiraatu waa dabalee ji'a sadii bicha qotee jiraatu amma booda jechuu qaba jecha. Dubartiin akkamitti hojiitti seenaniitiin immoo waa dalagachuu danda'an. Qaama miidhamaan akkamitti as keessa fayyadamuu danda'a waan jedhu uumu. Kanaaf sossobsii bal'aa akkamitti uumu ergamni isaa. Kanaaf jarroon as jiran kun kan amma sitti leenjaa akka uummanni keenya bakka maratti dammaqu taasisuudha. Leenjiftootni torban tokkoof leenjiirra turan kunniinis kaayyoo leenjichaa galmaan ga'uuf itti gaafatamummaa guddaa akka qabanis Obbo Adam Kamaal ibsaniiru. Leenjichi warraaqsa misooma interprenershiipii uumuun badhaadhina maatii ni mirkaneessina dhaadannoo jedhuun kan gaggeeffamaa ture yoo ta'u, pirezidaantii itti aantuun fi qindeessituun kilaastara misooma magaalaa Oromiyaa Addee Caaltuu isaanii leenjiftootni torban tokkoof leenji'aa turan kunniin itti gaafatamummaa olaanaa qabaachuu ibsaniiru. Ani responsibilitiin leenjisaan kun qabu dhugaa dubbachuudhaaf kan mootummaan qabuun oli jeetii yaada. Sababni isaa kallattiidhaan nama ka leenjisu, dargaggoota ka leenjisu, ilaalcha badaa aadaa hojii duubatti hafaa jennu kana ka jijjiiru isin responsibilitii guddaadha qabdan. Addee Caaltuu isaanii sadarkaa biyyoolessaattis miirri kalaqaa fi kabaja hojii kan naannoo Oromiyaa kan naannolee biroon yoo wal bira qabamus gadaana ta'uu ibsaniiru. Rakkoo kanaaf sababni hedduun jiraachuu simanii ilaalchi dogongoraa sabboonummaa keessa mandheeffates gahee olaanaa qabaachuu ibsaniiru. Yeroo sabboonummaa Oromoo jechuun kuni karaa cufuudhaan warri madaalus jira bara. Sabboonummaa Oromoo jechuun ageenast mootummaa dhaabbachuudha jee ka madaalu hedduudha jira. Sabboonummaa Oromoo jechuun madaa Oromoodhaa kaleessa ture san madeessaa hooqaa oolanii madaa saniin boochisuudhaan jee kan difaayin godhu hedduudha jira. Sabboonummaan Oromoo kanaan osoo hin taane sabboonummaan Oromoo naannoo fi jijjiiruu, hawaasa naannoo fi jijjiiruu, rakkoo kaleessa ture san keessaa baasuudhaaf tattaaffii godhu, gahee lammummaa bahachuu, dirqama lammummaadhaa bahachuudha jeetiin amana. Sababni isaa sababa kiyyaan namni tokko daabboo nyaachuu danda'e taanaan, namni tokko differently yaaduu danda'e taanaan sababa kiyyaa sabboonummaan kana. Sabboonummaan hojiidhaan madaalamuu qaba. Leenjiftootni torban tokkoof leenjii leenjiftummaarra turanis ogummaa fi beekumsa dabalataa argataniin gara godinaalee fi aanaalee irraa dhufanitti deebi'uun miira kalaqaa fi kabaja hojii ofii fi hawaasa birattis kan uuman ta'uu himaniiru. Paarlaamaan Awurooppaa duula olaantummaa seeraa kabachiisuu mootummaan Itoophiyaa raawwachaa jiru akka deeggaru
hayyoonnii fi hooggantoonni dhaabbilee siivilii hawaasa Itoophiyaa Awurooppaa jiraatan gaafatan. Paarlaamaan Awurooppaa gocha badii humni adda bilisa baasaa uummata Tigraay raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatee hubachuun carraaqqii mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuuf taasisaa jiru akka deeggaru xalayaa erguutiin gaafataniiru. Gochi adda bilisa baasaa uummata Tigraay raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatee lubbuu lammiilee galaafachuu irra darbee misoomaalee bu'uuraa akka barbadeessee xalayaa isaanii kanaan beeksanii jiru. Hayyoonni xalayicha qopheessan sochii waggoottan lamaan darban addi bilisa baasaa uummata Tigraay jijjiirama Itoophiyaan eegale gufachiisuuf taasisaa ture bal'inaan eeruun isaanii ibsamee jira. Paarlaamaan Awurooppaa hojii Tigraayin deebisanii bayyanachiisuu irratti mootummaa Itoophiyaa akka deeggarus gaafataniiru. Guyyaa sabaa fi sablammoota uummattoota Itoophiyaa 15ffaa sababeeffachuudhaan magaalaa Finfinneetti agarsiisni addaa gaggeeffameera. Agarsiifni meeshaalee aadaa fi haala jireenya sabaa fi sablammoota uummattoota Itoophiyaa mul'isu kun hawaasa dippiloomaatota Itoophiyaa keessa jiraniif kan dhiyaate ta'uu himamee jira. Ambaasaadaroonni biyyoota garaagaraas istaadiyeemii Abbabaa Biqilaatti argamuun agarsiisicha daawwataniiru. Agarsiisichaanis hedduminni aadaa fi afaan Itoophiyaaf miidhaga ta'uu dubbatanii jiru. Afyaa'ii ittaantu mana marii federeeshinii Tsagannat Mangistuu sabaa fi sablammoonnii fi uummattoonni Itoophiyaa kan yeroo kamiyyuu caalaa tokko ta'anii dhaabbachuun biyyattii balaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay aggaamame jalaa baraaruu dubbatanii jiru. Hawaasni dippiloomaatotaas duulichi duula olaantummaa seeraa kabachiisuuf murna adda bilisa baasaa uummata Tigraay qofa irratti fudhatame ta'uu hubachuu akka qabu dhaamaniiru. Duula mootummaan Itoophiyaa yakkamtoota seeratti dhiyeessuuf taasisaa jiru kan deeggaran ta'uu ambaasaadaroonni biyyoota garaagaraa Finfinnee jiraatan dubbatanii jiru. Yeroo kanattis uummanni Itoophiyaa tokkummaadhaan dhaabbachuu akka qaban dhaamanii jiru. Yaada isaanii akka taanutti qindaa'eera. And we fully support the action. Mootummaan Itoophiyaa nageenya waaraa fiduu fi yakkamtoota seeratti dhiyeessuuf tarkaanfii fudhatu mootummaan Tuniziyaa ni deeggara. Itoophiyaan imala jijjiiramaa irratti argamti. Jijjiiramni kun ammoo gufachuu hin qabu. And I am sure that Dr. Abiy Ahmed is Ministeerri muummee Abiy Ahmed rakkoo biyyattiitti mudate tooftaan akka furmaata itti kennan abdii kooti. Tibbana tarkaanfii naannoo Tigraayitti fudhatamee fi nageenya biyyattii kabachiisuuf murtoo fudhatame nan dinqisiifadha. Mootummaan Saawudiis tarkaanfii mootummaa Itoophiyaa ni dinqisiifata. I have to congratulate your government. Mootummaa fi uummanni Itoophiyaa baga gammaddan jechuun barbaada. Rakkoo biyyattiitti mudate furuu fi nageenya mirkaneessuuf adeemsa mootummaa nan dinqisiifadha. Mootummaan gocha naannoo Tigraayitti mudate hiikuudhaaf obsaan deemaa turuusaa hundumti keenya ni yaadanna. Nuti nageenya Itoophiyaa ni barbaanna. Tokkummaan keessan gama cimuu danda'u irratti waliin hojjechuu qabdu. Itoophiyaatti tarkaanfii fudhatamee bu'aa argameef baga gammaddan jechuun barbaada. Mootummaan Iraanis yeroo hundaa mootummaa Itoophiyaa waliin ni dhaabbata. Government of Ethiopia has been doing a lot of work to bring normalcy in the country and Tibbana rakkoo naannoo Tigraayitti mudate mootummaan Itoophiyaa olaantummaa seeraa kabachiisuuf torbaan darbee hojii lolaa gaggeessaa jiraachuun isaa ni beekama. Hojiin biyyattiitti nageenya kabachiisuu hojjetamaa jiru kan dinqisiifamudha. Mootummaan yeroo gabaabaatti hojiirra oolcheera. Kun ammoo nageenya Tigraayittis Itoophiyaattis ni mirkaneessa jennee amanna. Mootummaan Paakistaan yeroo hundaa mootummaa Itoophiyaa cinaa ni dhaabbata. Yakkamtoonni seeratti dhiyaachuu qabu. Guddina biyyattii dhimmoonni duubatti harkisan nageenya akka hin jiraanne qaamolee taasisan irratti tarkaanfii mootummaan fudhatee fi bu'aa argametti hundi keessanuu baga gammaddan jechuun barbaada. Dubartoonni miseensa raayyaa ittisa biyyaa fi poolisii federaalaa garee adda bilisa baasaa uummata Tigraayin ugguramanii turan raayyaa ittisa biyyaatiin bilisa bahaniiru. Garichi dararaa guddaa akka isaan irraan ga'e dubartoonni kun dubbatanii jiru. Gabaasa Oromiyaa Broadcasting Networkiif Awwal Huseen. Koonistaabil Alamnish Gammadoo daandii xayyaara Humaraa keessa hojii eegumsaa hojjetaa turte. Yeroo TPLF waraana banu ishee fi waa'illeen ishee eegumsa daandii xayyaara Humaraa irra turan waa'ee dhimmichaa quba hin qaban ture. Murnichaan marfamanii akka harka kennatan waamicha akka isaaniif dhiyaate dubbatti. Hixaanuun ishee beetu usin ebberku keessa macarshaa lai ijoollee daandii xiyyaaraa keessa eegumsa irra turan ajjeesanii gara mana jireenyaa keenyas dhufan. Asis warra eegumsa irra jiraniin harka kennadhaa jedhaniin isaan dinnaan harka isaanii hidhanii reebaa turan. Harka kennadhaa jedhan yoon
du'es nan du'a jedheen daa'ima koo waliin taa'e mana koo irrattis dhukaasaa turan rabbumatu na eege ba'i jedhan mana koos sakatta'anii daa'ima baadhee na fiigsisan. Alamnishii fi waahillan ishee lubbuun bahan humna garee TPLF'n fudhatamanii iddoo isaan hin beeknetti guyyootaaf ugguramanii turuus dubbatteetti. Waan gaarii abarraa ammoo leenjii balaliisummaa fudhachuuf achi dhaqxe meeshaa waraanaas waan harkaan qabneef rakkoof saaxilamuu dubbatti. Meeshaa waraanaa adda waan hin qabneef nama uummata jara kana ofirraa deebisuu hin dandeenye. Beektee halkan seenanii waan akkas godhaniif guyyaa sosoo dhufanii waan goonuu hin qabnu meeshaa waan hin qabneef yaa namni harka duwwaa jirutti kun waan gootummaa miti kun nama harka duwwaa jirutti meeshaa rasaasa itti qabanii waan hin taane hatu waan adda namatti dhiyeessisuun kun gootummaa miti. Saba gaafachuudhaan ati saba kam jedhanii gaafatanii jalqaba saba Oromoo yookaan Amaaraadha yeroo jetteen achitti harma isaanii kutaa turan. Fuulduratti ajjeesaa turanii osoo akkas iyyanu osoo wallaanalleen argatanii nama fayyuu danda'udha ijoolleen du'an jechuudha. Harma kutanii fuuldura keenyatti kuffisaa turan. Dubartoonni miseensota poolisii federaalaa fi raayyaa ittisa biyyaa isaan biroos haleellaa gareen TPLF tasa raawwateen dararaa guddaa arguu dubbatu. Makalaakaa gibbii gallee makalaakaa wajjiniin mishigii qabannee guyyaa 5 guutuu mishigii keessa nyaata tuun nyaatin bishaan tuun dhugin waan tokko illee tuun argatin mishigii keessa guyyaa 5 ciibnee gaafa guyyaa 6ffaa dhufanii sa'aatii 4 irratti dhufanii kabbaan masaaraan irratti ergaa turan moorteera nutti tokkosu karaan irra tokko humbeen dhufee manurratti bu'aa gibbii keessatti dhufee bu'aa utuma akka jennu guyyaa sa'aatii 4tti tuksii jalqabnee amma sa'aatii 11 walakkaatti tuksii irra oollee. Boodarra garuu kolleejjii beeyladaa Maqaleetti geeffamuu kan dubbatan dubartoonni miseensota raayyichaa fi poolisii federaalaa doorsisaa fi dararaa hedduu erga arganii booda raayyaan ittisa biyyaa magaalaa Maqalee to'atee bilisa akka isaan baase dubbataniiru. Naannoo sa'aatii 8 silkiis waan hin qabneef sa'aatii qabatama sa'aatii hin qabu naannoo sa'aatii 8 akkabaabii komaandoon dhufanii gaafa gibbii galan ijoolleen iyyite maaltu ta'e jennee gaafa gabbaan komaandoo dhufe jennu achumaan akka waan waaqayyo nuuf dhufeetti gammannee komaandoo kanatti ijoolleen fiiddeetti nam'ite komaandoon kun erga komaandoon dhufanii kana booda waa tokko hin taanu jennee abdii kutannee kan turre abdii godhanne erga sikunoo nagaa keenya jirra. Liigiin dubartoota paartii badhaadhinaa mootummaan murna adda bilisa baasaa uummata Tigraay irratti hatattamaan seeratti akka dhiyeessuu gaafatan. Liigichi gabaasa raawwii kurmaana tokkoffaa gamaggameera. Liigiin dubartoota paartii badhaadhinaa hojii kurmaana tokkoffaatiin weerara vaayirasii koronaa to'achuu, hojii ashaaraa magariisaa irratti hirmaachuu, hojii tola ooltummaa, dhiiga arjoomuu fi kanneen biroos raawwachuu isaa ibsameera. Raayyaa ittisa biyyaatiifis deeggarsa birrii miliyoona 35 ol taasisuu pirezidaantiin liigii dubartoota badhaadhinaa aadde Masarat Masqalee himaniiru. Dhimma hidha laga Abbayyaa hojii wal qabatees birrii miliyoona 16 oliin bittaa boondii raawwatamuu ibsanii jiru. Miseensonni liigichaa hooggantoota adda bilisa baasaa uummata Tigraay mootummaan hatattamaan seeratti akka dhiyeessu gaafataniiru. Carraaqqii yakkamoota seeratti dhiyeessuuf taasifamu kamiyyuu kan tumsan ta'us dubbataniiru. Miseensonni liigii dubartoota Itoophiyaa guyyaa sabaaf sablammoota uummattoota Itoophiyaa 15ffaas kabajaniiru. Godina Baaleetti jiraattonni magaalaa Roobee adda bilisa baasaa uummata Tigraay walitti bu'iinsaa fi buqqaatii lammiilee biyyattii keessatti waggoota darbaniif uumamaa ture keessaa harka qabaachuu himaniiru. Keessattuu saamicha qabeenya Oromiyaa fi dararaa gootota Oromoo qaroo uummataa ta'an irratti waggoota 27 darban raawwataa turan waan dagatamu miti jedhanii jiru. Kanaaf mootummaan qaamota kanneen uummata keessaa calaluudhaan dafee to'annoo seeraa jala oolchuu qabaa jedhanii jiru. Yaada isaanii Abdulnaasir Jamaal qindeesseera. Qabeenya keenya kasaamane nama keenya akka gootawwan keenya Baalee kana keessatti namni isaan fixan nama herrega hin qabne bosonatti akka Muhammad Hubbee Gishuu Jaarraa Gutamaa Hawaas Nadhii Gammada Tulluu Heeroo Addeessaa Haji Gadiir namoonni isaan Baalee keessaa fixan sammuu nama nuti waan san qofa isaa agartee uummanni Oromoodha. Kanaa miti nama kumaan lakkaa'amu namni isaan lubbuu isaanii wareeganii kan dhabanii jiruu fi akka Baqqalaa Dawaanuu fa'a nuti hin jiraafiin du'anii har'a amma maal jedhan uummanni Oromoodhaa hidhaa haa bahuu jedhan. Salmaan dubbatiin ka gaafa achi Nadhii Gammadaa ka akka Baqqalaa Dawaanuu ka akka Addeessaa Haji Gadiir Tulluu Heeroo isaan xawwaalee irra ta'a. Bara asuma kaluu uummata keenya fi uummata Sumaaleetii fi uummata Oromoo irratti waan isaan dalagaa turte. Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka waan waaqaa yonuuf dhufe maal ta'u beektaa? Uummata Oromoo akka
akka nama Sumaaleen miitee goote ifi harka keessa naqatanii ummata kumaatama miliyoonan takka achirraa hin kaaste. Bira tarte naannoo Wallaggaa keessatti akkasumatti ummata nagaya itti seentee halkan fixxee irratti dalayte. Benishaanguliin keessatti hin fixxe. Kuni gochaasiiti. Ammallee nama 600 miti inuu hin baanee ganaadha wanni siin dalayte. Miliyoon ummata wanni guyyaaniin dalayde waan himamee dhumuu miti. Kuni gochaasiiti. Uumamaayyuu yeroo uumamteeyyuu wanni siin dalaydeeyyuu ifi duuba teette ummata wal nyaachiftee ficcisiiftee akka nama fi nagaa taate aangorra turuu barbaaddeetiin. Gizee baay'ee nurratti deddeebi'anii waan hin taane holola keessa naqanii biyya keenya walitti buusaa turanii gizeema bulchaa jiranirra qabee amma immoo yeroo Oromoon bulchuu danda'utti taateen taane nurratti raawwachuu baay'ee gaddinee jirra. Maaliif ka duraanitu nu gaha jedhanii waan nurraa dhaabachuu didaniif osoo isaan gahee ka duraanitu nu gaha jedhanii dhaabachuu qabanii amma immoo taateen taane waan nuti hojjetaniif baay'ee gaddina. Gadda bichaa miti immoo mootummaan keenyas injifannoo hin mul'isa. Injifannoo inni akka mul'isuuf immoo nus maddii jirra wanta barbaachisaa ta'e maraan. Bofa eegeen qabanii qaban gadi hin dhiisan jira. Warra kana warra muraasa nama 70 nama 100 hin jirre ka biyya tana taa'umsaa fi dhaabata dhoggee uummata wal nyaachisiisu. Jinnii tokkotu jira ankookal jedhaniini baalee kana keessa. Jinniin suni sabroo fi yabsaan wal ficciisaa ture. Sabroo yabsaana wayitee uummanni akkanumatti taa'u qubatee taa'u. Sabroo yabsaan si fixee kai jedhaan. Sabroolleen barnagaan taa'aa jira. Yabsaana sabroon si buqqisee taa'aa jedheen daddacha tokkotu ejersa tokkotu jira dinkittii kana achitti wal fixaa ture uummanni keenya. Lafarratti wal ficciisaa ture. Jinnii sana eegasiin ajjeesan. Jinnii sanii sun ankookalii sana gartee ka uummata paarattii sanaa teessuma dhoggitee wal ficcisiiftu. Sun amma dhugarra jirti. Dhidhiitataa jirti sakraarra jirti. Kanniin finxillayyoota kanniin keessaa baasanii uummata keessaa luqqisanii seeraaf kaleessuudha. Rakkooleen irra deddeebiidhaan hadiida baaburaa Itiyoo Jibuutii irratti uumamu geejjiba baaburaatiif gufuu ta'aa jira jedhame. Misoomaaleen bu'uuraa diriirfamanis hannaa fi gochoota garaagaraatiin manca'aa akka jiran ibsamee jira. Mariin dhimmicha irratti qooda fudhattoota hirmaachisee Adaamaatti taa'amee jira. Teediroos Tolaa dabalataa qindeesseera. Iddoo ka'umsaa irraa hanga bakka ga'umsa isaatti kiiloomeetiroota 750 kan dheeratu daandiin baaburaa Itiyoo Jibuutii erga hojii eegalee waggoota 3 lakkoofsiseera. Sararri baaburaa kun imaltoota geejjibsiisuun alattis oomishaalee alergii fi biyya keessa galan deddeebisuun hedduu gumaachaa tureera. Haa ta'utii daandiin baaburaa kun hannaa fi mancaatii bu'uuraalee misoomaa irra gahaatii jiruun sararri baaburichaa danqamuun tajaajila irraa barbaadamus kennaatii akka hin jirre waldaan aksiyoonaa dhaabbata daandii baaburaa Itiyoo Jibuutii beeksiseera. Rakkoo kana furuudhaafis waltajjiin hubannoo uumuu caasaalee bulchiinsaa, caasaalee nageenyaa federaalaa fi naannolee kan Affaar, Somaalee fi Oromiyaa akkasuma maanguddoota biyyaa hirmaachisee Adaamaatti taa'ameera. የመሰረተ ልማት ውድመት በአገልግሎት ወቅት የሚከሰቱ መንጫቲ ቡራሌ ሚሶማ ጋሁፊ በላ የሮ ተጃጅል ከነሙ ረት ደቀቡን ባቡር የሮ ባዬ ደንቀመም ኩኒስ ማሚልቶኒ አከደረመኔ ፊ ሚዳን ዲነግዴ ቢየቲ ረት ፊዱ ትልማሙና ማይረክሱ መገመት አያዳግትም daandiin baaburaa kun saffisa ittiin deemuunis wal qabatee rakkoo dhufuu malu hambisuuf saffisni isaa sa'aatitti kiiloomeetira 80 ture kiiloomeetira 50tti akka deebi'ee himameera. Waggoota 3 darbanitti balaawwan daandicha irratti dhaqqabeenis beeladoonni 875 miidhamanii imalli baaburaatis yeroo 163 danqameera. Miidhaan qabeenyaa gurguddaanis gahee balaan qaamaatii fi lubbuun namoota 27 baduutu ibsame. Kanaanis dhaabbatichi balaa yeroo yerootti gahuun beenyaa kanfaluu fi bu'uuraalee misoomaa daandichaa suphuuf baasiin malleef saaxilamaa jiraachuu beeksiseera. ለምሳሌ በ3 ዓመት ውስጥ የ27 የሰው ሞት አጋጥሟል። ያ ማለት በአመት 9 ሰው ሞተዋል ማለት ነው። አንዳንዴ ማታ Fakkeenyaaf waggaa saditti namoonni 27 yoo du'an waggaa waggaatti namoota 9tu du'a jechuudha. Namni maaliif bosona keessa halkan fa'aa baabura akka qaxxaamuru hin beeku. Hanni hadiida baaburaa wal qunnamsiistuu isaa irratti raawwatamus baabura sarara irraa maqsuuf waan yaadame fakkaata. በእውቀት ላይ ተመስርቶ የሚፈጸም ስርቆት ነው። ብሎኖችን ይፈታሉ። ኮምፕሊትሊ ሀዲዱ አፈንግጦ ባቡሩ ከመስመር እንዲወጣ የታሰበ ይመስላል። Rakkoo kana hiikuuf ammoo hubannoo hawaasaa cimsuun naannolee waliinis qindoominaan hojjechaa seera kabachiisuunis murteessaa ta'uun waltajjicha irratti ibsameera. እንቅስቃሴዎችን ማድረግ ቅጣቶች ያስከትላሉ። ግን ህብረተሰቡ አያውቀው። ልክ በመኪና ላይ sochiin daandii baaburaa irratti ta'u adabbii hordofsiisu akkuma daandii konkolaataa irratti ta'uu miti seeronni daandii baaburaaf akkuma addunyaatti jiru sababbiin isaa baabura al takkatti to'achuun hin danda'amu
ኢንተርናሽናልም ፕራክቲሱ እንደዛ አይደለም። ምክንያቱም ባቡሩን ልትቆጣጠሪው ስለማትችይ ማለት ነው። Maanguddoonni biyyaa waltajjii marii kanarratti hirmaatanis qabeenya biyyaa guddaa ta'e daandii baaburaa kanarra miidhaan akka hin geenyeef eegumsa barbaachisaa ni goonaaf jedhan. ትናንትና ስንቸገር ብዙ ችግር ያቃለልን በማዳበሪያ ረገድ ባቡሩ ነው። ከሌሳ yoo rakkannutti gama xaa'oo dhiyeessuun baaburichi hagam akka rakkoo kana nuuf hiike ni beekna. Ammas hubannoo arganneen hawaasa bira deemnee hubachiisuun qabeenya ni kunuunsina. ሁላችንም መጠበቅ አለብን። ሀብታችን ነው፣ ንብረታችን ነው። የራሳቸው እንስሳ እየጠበቁ ደግሞ beeyladoota isaanii eeguun otoo baaburri hin dhiyaatu fageenya irraa hadiidni wanta mul'atuuf of eeggannoo haala beeyladoota ittisuu irratti mari'achaa yaada wal jijjiiraa turre. እኛ ጋር እነሱ ጋር ሀሳብ ሼር እየተደራረግን ነበር ከዚህ በፊት። Daandiin baaburaa biyyattii guddichi kun Jibuutii otoo hin dabalanne Itoophiyaa keessatti qofaa dheerina kiiloomeetiroota 650 qaba. Kana keessaas baasii guddaa qabuuf kiiloomeetira 60 qofaatu dalleeffamuun ibsame. Ragaan dhaabbatichaa akka agarsiisutti. Gadaa Siikoo Mandoo jalatti gadaan guutaa namni nama ajjeesee fi qabeenya gube ilma keenya miti jechuun murtee dabarfataniiru. Murtee kana kan dabarsan yaa'ii har'a magaalaa Shaashamanneetti eegalame irratti. Yaa'ii kanarratti abbootiin gadaa fi haadholiin siiqqee hirmaataniiru. Ajjecha artiist Haacaaluu Hundeessaa hordofee magaalittiitti qabeenyii fi lubbuun namaa baduu kantiibaan magaalaa Shaashamannee Guutaa Laachoree himaniiru. Lammiilee miidhamanii deebisanii bayyanachiisuufis hanga ammaatti birriin miiliyoona 42 walitti qabamuu ibsaniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma kanarratti gabaasaa keenya Guddataa Jamaa toora bilbilaa irratti affeerranneetoo jirra. Heloo Guddataa. Heloo Taaddasee. Gaarii oolte. Akkam oolte. Egaa magaalaa Shaashamanneetti argamta. Gadaan Siikoo Mandoo murtee abbootii gadaa dabarsee jira jechuudha. Murteen abbootii gadaa kun maal fa'i? Waliigalaatiinis immoo yaa'ichi kun maal irratti xiyyeeffata kan jedhu daawwattoota keenya biraan nuuf gahe. Ayyee galatoomi Taaddasee akkuma jalqaba irratti kaastee egaa waxabajjii 22 bara 2012 artiistiin jaalatamaa fi kabajamaan Oromoo artiistii Haacaaluu Hundeessaa lubbuun isaa darbuun ni yaadatama. Kanumaan wal qabatee egaa deeggartootni fi jaalattootni isaa hiriira bahuudhaan egaa daandii irratti ba'aniitiin jiru. Haa ta'uuti qaamoleen tokko tokko ergama addaa fudhachuudhaan namoota hiriira nagaa ba'an kana keessa galuudhaan badii garaagaraa qaqqabsiisaniiti kan isaan jiranii. Badii lubbuu namaatirraan qabeenya irraan badii garaagaraa geessisaniiti kan jiranii. Egaa rakkoolee kana keessatti iddoo garaagaraatti naannoo Oromiyaatti rakkoon kan mudate. Kana keessa tokko magaalaa Shaashamanneetti rakkoon kun kan uumame. Egaa rakkoo uumame kanarraa ka'uudhaan abbootiin gadaa guutaa egaa har'a murtee dabarsaniitiin kan isaan jiran jechuudha. Murteen isaan dabarsanis guyyaa har'aatiin jechuudha. Namni yookaan dhiirti dargaggeessi qeerroon qarreen daandii cufee mana namaa gubee saba addaan fuudhaan miidhaa geessisee kan sirna gadaatiin jalatti hin bulleedha. Ilmaan keenyas miti jechuudhaan murtee kan dabarsan jechuudha guyyaa har'aa abbootiin gadaa kunniin. Mootummaanis qaamolee kanarratti tarkaanfii yoo fudhate akka mootummaarraa muufii hin qabneedha. Kanaafuu dargaggoonni qarree fi qeerroon of eeggannoo taasisuu akka qabanidha murteen isaanii kan dabarsan jechuudha. Rakkoo magaalaa Shaashamanneetti mudate furuufis egaa mootummaan dhaabbileen miti mootummaa hojjettootni akkasumas jiraattonni magaalattii hawaasni hundi sochii garaagaraa taasisaniiti kan isaan jiranii. Namoota miidhaman kana deebisanii dhaabuudhaa fi maallaqaan akkasumas meeshaalee garaagaraatiin deeggarsa kan taasisaa turanii akka ta'e odeeffannoon arganne kan mul'isu. Waliigalaan garuu maallaqatti yoo tilmaamamu naannoo birrii miiliyoona 42 akka walitti qabameedha odeeffannoon kan argame. Maallaqa kanaanis egaa hojii garaagaraatti deebisanii namoota kana hojii dhaabuuti kan hojjetame. Fakkeenyaaf kanneen manni jalaa hubame keessaa aga ammaatti manni 818 akka suphameedha kan odeeffannoo arganne. Hello Taaddasee. Dhagaan jira Guddataa. Ayyee egaa manni 818 suphameetiin kan jiru. Manni akka haaraatti ijaarame immoo egaa kan gubateetoo barbadaa'e manni 17 haaran ijaarameedha kan odeeffanneen arganne kan mul'isu. Egaa sa'a booda murtee abbootii gadaa kana booda sa'a booda daawwannaa ture manneen suphaman kanaa fi haaraa ijaaraman kana daawwanneeti kan jirru. Ogeessonni miidiyaa akkasumas qaamoleen mootummaa magaalattii daawwataniiti kan jiranii. Namootni haasofsiisnis rakkoon nurra kana deebisneetoo akka dandamannu hawaasni mootummaan
gargaarsi isaan nu taasisan baay'ee kan nu gammachiisedha jedhanii yaada isaanii nu qoodaniiti kan isaan jiranii. Haa ta'uuti malee ammas mannootni mana dhuunfaa kan ammallee hin ijaarramne akka jirudha odeeffannoon arganne namoota tokko irraa kan arganne. Kanaan alas immoo magaalattii keessatti gamoowwan 27 miidhaan irra ga'e ammallee hin suphamne. Kunis hanqina baajataa akka ta'edha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shaashamannee obbo Guutaa Lochoree kan nutti himanii. Egaa kanaan alas kanumaan wal qabatee manneen daldalatis miidhamaniitiin jiru. Gocha kanaan wal qabatee manneen daldalaa kun miidhamuun immoo magaalattii irraan dhiibbaa geessiseetiin jira. Magaalattiin akka gadii hin arganne taasisee akka jirudha. Yeroodhaa fi sochiin daldalaa akka duraa ta'uu waan dhabeef galii magaalattiin gibira irraa argachuu qabdu birrii miiliyoona 32.4 akka dhabdeedha odeeffannoon kan arganne. Haa ta'uuti yeroo ammaa kana sochiin daldalaa akka eegaleedha. Sochiin nuti kanuma taajjabne magaala keessa deemnee akka ilaalletti namoonni iddoo garaagaraatti turanis deebi'anii akka daawwachaa duraan sodaatanii kan ba'an deebi'aa akka jiranidha odeeffannoon arganne kan mul'isu. Isaan ala egaa guyyaa boruutis har'a akka magaalaa Shaashamanneetti kan konferensiin nageenyaa fi araaraa kun taasifame. Konferensii araaraa kanarratti egaa abbootiin gadaa murtee dabarsaniitiin kan jirani. Sabaa fi sablammootni magaalaa Shaashamannee keessatti argamanis hirmaataniitiin jiru. Haraarri bu'eetiin jira jechuudha. Sabaa fi sablammoota magaalattii sabaa fi sablammoota hedduudha magaalaa Shaashamannee keessa kan jiru. Biyya Jamaayikaa irraa kaasuu dandeenya akka fakkeenyatti lammiilee biyya alaa dhufanii biyya kana keessa jiraatan achitti argamu. Guyyaa boruutis egaa godinaalee Arsii lixaa aanaalee adda addaa irraa qaamoleen dhimmi ilaallatu hirmaachuudhaan konferensiin akka waliigalaatti akka adeemsifamuudha odeeffannoon arganne kan mul'isu. Tole gabaasa keenya guddataa jamaa magaalaa Shaashamannee irraa odeeffannoon biraan geesseef yeroo gaarii. Daawwattoota oduu taanutti hin darbaa. Godina Arsiitti lafa hektaara 20,000 ol jallisiin misoomsuun qamadii facaafamaa jiraachuu waajjirri qonnaa fi qabeenya uumamaa godinichaa beeksisee jira. Oomishicharraas callaa kumtaala 1,600 ol akka argamu himameetu jira. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Arsiitiif Aliyyi Daddafoo. Qonnaan bultoonni godina Arsii aanaa Muunessaa kilaasteraan gurmaahuudhaan jallisiitti fayyadamuudhaan oomisha qamadii waqtii bonaa facaasaa jiran kunniin kana dura jallisiitti fayyadamuudhaan kuduraaf mudura qofa facaasaa kan turan ta'uu dubbatan. Dura qamadii facaasuun baratamaa miti. Haa ta'u sanyii jijjiiruun koosee keessoo qote bulaa keechaa hin jira duruma. Mooseen kun erga fayyadamuu qabne erga jallisiin kun bahee bara 2001 irraa eegalee moosee fi qullubbii adii akkas fayyadamaa turre jechuudha. Amma garuu oomisha qamadii jallisiin facaafataa jiran irraas abdii guddaa kan qaban ta'uu ibsanii jiru. Sanyii filatamaa kana tola nuu kennee xaa'oo sargannee kanarra immoo hin jijjiiramna jennee yaanna. Qamadiin caalmadhaan bu'a qabeessa ta'uusaa hubannee qamadii facaasuudhaaf of qopheessine. Itti gaafatamaan waajjira qonnaaf qabeenya uumamaa aanaa Muunessaa obbo Nagaasaa Badhaadhaa bara kana lafti hektaara 278 jallisiitti fayyadamuudhaan aanichatti qamadii facaasuudhaaf xiyyeeffannaan hojjetamaa jira jedhan. Hektaara 278 akka aanaa keenyatitti jallisiidhaan qamadii oomishuu qabna jenneeti. Kanarraa immoo hektaara tokkorraa kumtaala 50 sanii ol oomishuu qabna jennee kana milkeessuudhaaf immoo dhiyeessiiwwan calla guddistuu qamadii naannoo kumtaala 417 kan nutti galchine akkasumas immoo xaa'oowwan gosa lachuu NPS pilaasbooronii fi akkasumas yuuriyaallee dhiyeessiisaa yeroodhaan dhiyeessine qote bulaan paakeejii guutuu akka inni fayyadamuu danda'udha. Waajjira qonnaaf qabeenya uumamaa godina Arsiitti ogeessa ekstenshinii fi babal'ina jallisii obbo Geetinnat Abbabaa godinichatti lafti hektaara 20,000 ol aanaalee 16 keessatti jallisiidhaan midhaan biilaatiin facaafamuuf hojjetamaa jiraachuu himanii jiru. Midhaan biilati irratti keessattuu qamadii gara hektaara 20,000 jechuudha. Bara kana oomishuudhaaf karoorfannee aanota 16 keessatti yeroo ammaa kana hojiin kun kilaasteraan qindaa'ee ogeessi aanaa hundisaa deeggarsa olaanaa halkanii guyyaa odoon jedhin hojjetamaa jira. Aartii Oromoo guddisuudhaaf saayinsii bu'uureffatanii hojjechuun gahee olaanaa qabaa jedhame. Kitaabni mata duree bu'uuraawwan tiyaatiraa jedhu Yoobdar Li'uuliin barreeffame magaalaa Sabbataatti eebbifameera. Kitaabichi beekumsa bu'uuraa hojii tiyaatiraa akka qabu sirna eebbichaa irratti ibsameera. Afaan Oromootiin qophaa'uun isaa immoo dargaggoota hojii
dargaggoota Oromoo hojii tiyaatiraa hojjechuu barbaadaniif bu'uura akka ta'u ibsameera. Seenaawwan hojiilee tiyaatiraa fi guddina aadamichaas kan agarsiisu akka ta'e ibsameera. Eebba kitaabichaa irrattis aartistoonnii fi qaamoleen garaagaraa argamuu isaanii Ababaa Gabbisaa gabaasteetti. Daawwataa kan jirtan televezyiinii Itoophiyaatti gara oduu maddeen biyya alaarraa argannetti dabarra. Biyyoonni Afrikaa